zamanii miti yoo tan ajjeesanii mazraa san keessa yaa kee nuti muslimaa kana jechuun eeymiidhaati yoo akka barbaanne taate dura ragaa haariinna alatullaa muslimummaa tam qabdani mina dhageeffatu ijoolleen biyya arabaa hoolaa biyya arabaa na dhageeffatu dabbaan waan tokko jira koy ati horeessaati amme warra biyya arabaa hoolaa biyya arabaati. Hoolaa biyya arabaa anis. Amma na dhageeffadhu qaba. Hoolaa biyya arabaa dhiirri biyya arabaa hoola jiidha. Waan tokko walii agallu. Amma yoo du'a namaatiin dhiiga namaatiin biyyi namaa barbaadde rakkoodha. Yoo ammoo akka namaa barbaadde seera qabadhu karaa qabadhu akka namaa kana barbaadutti deemu. Dabbaan na dhageeffadhu. Amma arrabatti deebina walitti keessu deebina. Amma namaa du'e keessu jiraame maamme. Dhageeffadhu dabbaan obboleettiin qabdaamin na dhageeffadhu waan tokko jira. Obboleettiin qabdaamin yaa. Amma kan waa'ee obboleettiin waa'ee haadhaatiin miti obbolummaan barbaadu kuni namooma. Karaa qabannee natti baatiin na dhageeffadhu waan tokko jira wanni kurreef kanamaati dabbaan wanni ati hubachuu qabdu garuu aras kanaa siyaasaa jira bara amma dhiirri adda sanyaatee garaarra wal ciiftanii hundi kanama baasuu miti kaatee yeroo maal taate. Aboo na dhageeffadhu na ala tullaa dhiira biyya arabaa ta faayidaan qabne tan qushaasha silaa tuuru. Amma wanni akkana jaamu hin jiru hin jiru kun hin mudiin deemne amma namaa biyya arabaa qushaasha. Waan jiru kana dabbaan. No. Abbaan fadhee hafuura tokko abbaan fadhee hafuura tokko. Anan ma waa'ee dirra biyya arabaa ittiin dalagni dhiibbaa kudi. Akka namaa baasuu dabbaan laan dhugaa kana afuudhannu dhugaa kana waliin fudhachaa deemu. Kan mazraa koo dhalaamee kan kan baadhii laal waan tokko jira an wanni ni tamanuu qaba amma aramni yoo nama jeese saaraa keessa keessanii saaran nama darba mazira namaa osoo ta'e garuu oromoon waan makiinaa deemtuuniif hin qabneef ajjeesanii eega michi yoo akka godhanii ajjeesanii mazira keessa kaan yookaan maallaqa irratti ajjeesan yoo ta'an dhageeffadhu habiibii keenya qaalii amma muniiru nu keessa jiran waan tokko faa dubbadhuwan muniiru keenya ni dubbatta waan tokko faa dubbadha filis amma muniiru nama guddaadha. Haqa namaa baasaa ture waan akkanaatti muuxannootti qaba beekumsatti qaba anaanisi caala anamma kanisitti haasaa jiru eegalaan muuxii qabu nargeeffatu yeroo takka yaa maamme yoo wal arrabsuu ta'e guyyaan hedduudha yoo agandaa barbaanne guyyaan hedduudha yoo biyyi barbaanne wanti dhalli nu baay'eedha amma kasiin gachaa jiru waani obboleettiitti haasaatiin du'e ciisu jirti fuula si arginee jirra ilma dhiiraa ka lubbuun jiruuf ijoo si waraabe ijoollee tana lamaan beektu ateerree haqa nama kanaa bira gahuu danda'u nurra jiraata akkamitti akka isin duute hin barre. Araba ajjeese oromoo ajjeese jaarsa namaati jaarsi maa ijaaza waan takka waan irraa beeknu qabdu kanarratti wali wajjuu fi walitti qeessuun gaarii miti kanaan qabannee tartiibaan nama gurguddaa hundaa jira haa deemu. Muniir ogguta kan dubbannee fi keessaa ba'a muniir bilbila xiyyaa keessaan si erga muniir mitiyyoo amma nama waadii jiru dawwalee suuraatii keessaan natti ergaadha. Dhagee suuraatii keessaan natti ergaadha mitiyyoo namachi jiru mucaallee suuraan ergaa namachi jiru bilbileetiin himoodhaan anaa isin adda baasa. Tiktaak irratti namni dubbii adda baafachuu hin danda'u lafatti hin adda baasee ijoollee hedduu hin beeka warra waadii jiru laalallee ni beeka. Miira keessa seenu gocha dhiirtii shamarran biyya arabaa gootuuf miira seenee haasawaa jira. Waan gubateef sanii hubadha ajandaa fi lubbuu namaa baasuun ajandaa miti. Kana akkasii walii hubachaa deemu qabu. Lammata mucaan viidiyoo waraabee invaayitii keessa godhamu akkaataa itti reefkii sana achi dhufe zaatti arge riippoortii haa godhu mootummaan itti haa dhuftu mootummaan ni qoratti ishaaraa fuuti kara tokkoon baafata sarakoon jiru. Gurbaan ifin garuu maammee hubadhaa. Yookiin namni tokko dhufee waa haasa'u fooloo yoo jettanii fooloo guddifachuu yoo jettanii namni biraa dhufee namni sagalee isin ta'u jiru. Akkasitti kan qabu.
guutumattuu jechuudha. Waa'ee maallaqa. Kunirgi yabalu dubbiin hoggaa haasaan akkatti haasaan qabdi dubbii tan akkatti haa goonudha. Anis kan hin yemalee naaf hin maamne namaa waan irra wal lamnu qabnu kan hubaddu sadatti. Ni xumuranda. Kanaaf maaliif nuti gizee nuti sibarri akka uummata kaanii foloo guddifannee geema taphachuu ni dandeenya bara. Munir dhugaa rabbi dubbachuudhaaf akka namaa kanuma tuunfaa sangaa du'aa namarratti akkatti naasamu. Wallaahi shamiidha. Jabbaan baraanis waan biraata kan jenne aramni yoo ajjeese badoo darbaa oromoo ijaazaa gabuu. Yaa fi arama ajjeese oromoo ajjeese jechuun bari hin danda'amu yoo nama dhugaa barbaadu taate hanga ammaatti ragaa malee waa dubbachuun kijiba si gooti. Maammi mana tasgabbii oolaa haa muniraa yaada fitatochoo wanti yaada qabna bar namuu yaada qabaate tasgabbaa. Yoo yaada waliin dhufte yaada dubbadda yoo dhugaa nama barbaadde namoo kana qabadda. Okay, nak kira fakta. Al korsuman sini kan ujian. Namun ini kita hak awam lah. Please. Namun muka akan lebih terlalu kos tu. Anak pun akan cuma beri saja lah kadang. Takkan. Aha. Takkan. Namun ini terlalu dah kerana kena si cukup fee. Aka begini namun ini banyak pun. Mamis understand ini gula dah. Ni kubat. Gucci suka ni saya kesafu. Tersisi fee. Mari makan sah, makan itu kan nanti makan. Makan, mami makan itu yang kesan. Jika kebun tahu kita mama makan sah ini. Wah itu apa? Wadi dawasir, wadi dawasir. Wadi dawasir, kena tu. Wadi dawasir, yang kisu budi kesan ragu jisu kene sa etiket ke, fahamu toko fan. Wadi dawasir. Wadi dawasir kesan ti nama nak usahin kami ni semalam bayar dulu. Toko kan, ini tu mula. Lama dah. Mandaru wae lupu na mahaso yu. Wae zina, wae wale kafatani marre kanadamu kama. Lupu na mabe, lupu na ma akuma fadete tau tarabi gafat. Wae zina isani. Wae lupu na ma, nama isi ajiesi, nama isi wantagode sanirati tiyefani hakabasu kama. Yo agenda jala fendi, isi tu jala kabate, isi marre tiye, isi dakefi. Munir please, umani di bisa di lipi afras kiri kun duga baru berbada. Astaya wan dah gepatu kabar, anda kun dalega kaba? Wan kena nak kira kira gun. Nama nama kalau dia kun berbada. No, si Reva mana berdu kan itu murah. Jadi depan opsi ha. Ame cara rumah tafkan dina. Yero wahasu itu, yo kun masanya tertindih ye fani agenda luar kafca. Aku aku mau fadil tiwa tu. Fadil jela hakabat tu. Fadil gemat tu hakabat tu. Ajisnan si Raf dia cuka betapa sini kan luka. Wahai walif kanudu, walif tahu, walif marli sendap juga. Wahai kasih sangkai saya pun fendi. Amal kaju. Mari tiup berdeit, mari jazabut, mari kastati. No, deit, mari fajis. Lupu nama ti. Wahai zinati, wahai haram. Rabbi sini gafat. Garu, wahai lupu nama. Rabbi sini gafat. Nudis cina abbanne isah mutu mahat wasine kade. Karena dia walikalle. Tu daripada kesan wanita jero, ini nama aku mah, tadi ini syamaran ni, aku mah dokah teti tifu fejira di rakyat. Tanah dulu micih, jauh tanah kurban, tanah rakyat itu terbang. Dah kefadu, tak kurang berdua nama bangsun cuci. Abu tembala di mana, mana kau tu kau mah ye. Jolani mas rada tawadi tawasri, micih tanah kami lelego ti aje sunni malah. Ammo namni ala fude ajese aramni mazra namati darbe indi mutok kojay ammala dalante nya bagasani cara mal kap dirbe itani Akasiti bade yo dende iti rufte mijo tanah kamale korone aji sunni danda ya ma. Inma tuan berde jo indan dam tu. Abah akasiti bade kena tu dia mijo akasiti tu terapi bi muka agapat akasiti terapi siuk apa biara. Woi adi. Labu. Kuri di bade mana kaya bantu dabal mana kaya bantu. Labu mana kaya bantu. Yada kena kena naya yada kalau kundan. Labu. Yada renjuru. Akan nama berbatu jero boleso. Yo yada dia parlama bi amasena. Agapat nasiti ma. Yani bakene jo ya feromiati. Mame, nuhunda gabusi, jolle teralaman bayi tu kau faham berbaji. Ega nama isan kan bayi aku agar re, aku isan agar re boda, dubi mata tu gune acibo deradiemna, acin deradiem. Jua kasau bade mame.
haasoo yoo ta'e malee dhugaa nama kanaa baasuu irratti hin fakkaatu. Munir ati baan nama guddaa dhoofu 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 maaliif karaa nuu qabsiifne namni dhibba sadi dhibbaa forkas taa'u kun bara dalaga qaba wayii baruu barbaada bara. Hayi. Waan tokko jira na dhageeffadha. Warri mucaa kana rakkoo isaa qabda jedhanii dabaal sirri. Namni mucaa kana beektan irra dawwala nuufidaadha. Sigalee shabaka irra jiru fakkaatti. Akka inni shabaka irra reebus tana isaa jedhu dhoggaan akka taa'an dura jira jechuudha. Sigalee irra dawwala nuufidaadha. Akkaanii fi reefki michiyyoo tanaa bahu goonaa jechuudha. Lammaffaa aramni yoo nama ajjeese waadiin nama wanta maziraa arabaa keessa geessanii nama darban. Maziraan seera qaba. Seeraaf dandee qaba. Seera ittiin bulmaataa qaba. Isin galee biitti arabaa biyya naamusa qabdu eenyu nama gaggooru jira isaa biitti arabaa biyya naamusa qabdu biyya kabajaa qabdu biyya seeraaf dandeesse qabdu sigalee biyya sabaa sablammoonni itti seeraan jiraatan irraa namni nama ajjeese aramni nuu fuudhee maziraa namaa keessan nama darbu yoo ta'e badoo geessee saaraa keessan nama darbaa jechuudha aramni amma nama gaggoortanii walfitanii beekuun isin olis hin dachaasuuf wal gaggooru jirtanii jechuudha warri mudii taraa jechuudha. Akkaan isin irraa guuree fi tuunta keessan. Soo walumaa galatti na dhageeffadhaa tokko jira. Yooniif dubartoota Oromoo isin ajjeesaa deemtan Oromoo suud Arabiyaa maallaqa irraa nyaachuu lafarraa bituu mana irraa ijaaruu ilmoo irra daldanii irra dhiisuu keessa dabartaniiti dubartii lubbuu ajjeestanii mazira darbaa jirtanii jechuudha na dhageeffadhaadha na alatullaayi. Kan hin dubbatin yoo jettan numaan dubbadha. Dhiirri biyya Arabaa gowwaadha horii dubartiin haadha hayyuu haadha gootatti hin beektan arra maaltu deemaa jira jara keenya na dhageeffadhaa waan tokkoon isinitti himaa. Asin darbine warra muditaraa wal darbu jira isin wal gaggooru jira na dhageeffadha. Sheer godhaa mucaa kana naa fidaa warraani mucaa jechuun sigalee michiyyoon yoo ijaasaa isaan buufatanii isaan biratti Oromoo maziraa isaan keessaa akka namni lama sadi shanii ol jiru argaa jirra. Akkam gartan yoo jettee yeroo isaan viidiyoo waraaban waliin agarre maziraa guddaa isaan keessaa nama baay'eetti dalaga. Sigalee michiyyoo itti fayyadamtanii. Sigalee ajjeeftanii maziraa keessa malee aramni yoo ajjeese saaratti darban aramni yoo ajjeese badoo keessa badoo darbaa jechuun alatullaalee ka dhugaan jiru kana liqimsaa furdha dhiirri biyya arabaa isin galee maaliif ajjeefamtee dubartiin darbamti araba kamtu fidee ajjeese maziraa kaa michiyyoo dhiiga tokkoon qabdu qaamni si horrootti takkan qabu qaamni si bilisaan taa'u jira wallaahi dhugaan isin hinjaa akkam jee mucaan michiyyootti qoodaa jee warri beekunaa galchaa warra michiyyoota kana beekunaa galchaa michiyyoo xiqqishoodhaa jalaal. Michiyyoon xiqqishoo yaa xiqqishoodha na'am obboleessa kiyya xiqqishoo ka viidiyoo waraabe akkamitti onaan jettan viidiyoo keetirraa waraabne jecha keetirraa is fudhanne xiqqishoo michiyyoo xiqqishoo michiyyoo sana ammaas gonni beekuu qabdan fuula sirraa ni beektan suulaa sirraa karara sirraa ni beektan jadiidaa jechuun michiyyoo suutaama dhufte sigalee waadii dawaa siritti michiyyoo fuudhanii mazira gabbuufatanii nama 9-8-7 itti fayyadamtanii oromootu ajjeese na'amanii aramni nama ajjeese maziraa namaa keessa seeraan nama kaa'uun jiru. Abifii ajjeeftanii Oromoo maziraa keessa malee maaliif makiinaan qabdan silaa makiinaa qaba bara Oromoo akkasaa beekaa rabbi boofa miila dorgee jaan Oromoo suutii tana bara silaa makiinaa takka qabaatanii hundi isaanii makiinaa matamatan silaa qabaatanii aramitti kannee fuudhanii nama ajjeessan hundi badoo keessa boolla qotanii awwaala saaraa keessa keessanii biyya irra garagalchan ture wallaahi na'amanii michiyyoo ajjeessanii bakka geessisan dhabdanii humnaafis fuutanii yaa hunda dhabdanii makiinaan qabdan waan ta'eef laftee raaree laftee arabaani beektanii. Ifi fuutanii maziraa keessanii michiyyootan ajjeessanii isin darban michiyyootan abboo joolleedhaan eenyu sobdan sigalee waan akkanaa kanaan nama guba taaptaap koppileegi sharnaa godhi giiftarri feemasni oromoo na ala tullaaleeka hudduun namaa yoo gabbaate nama 1980 irraa dubbatan gaafa dubartiin ajjeefamtee viidiyoon dubartii asirra deemuun dubbattu na ala tullaa sigalee wallaahi na amani aramni yoo nama. Pilis namni mucaa kana beektan irra dawwalaa naafidaa miseenjara kiyya lamatti ergeen galchi dabbaan lamaanii fi niin beekanaan jiru namni beektan mucaa kana naafidaa mucaan ijoollee arsiitti achaa jira naafidaa dhugaan jiru kana isin galee wallaahi dhugaan isin hin jaan hayni dubartii oromoo haboo beekte taaptaap koppilee gishaar godhe hin booyina jalatti wanni hin dubbadhuuf kana wanni onneen bilbilchaa kana wanni garaa nagugubaa oromoo uummata if hin beekne oromoon silaaniif nama taatanii deeggadda bar gaafa dubartii arsiisi komaandootti harma dhabdeessanii harmi hudduu abbaa keessan irraa muramne bar silaa seenarra katabdan ture hin katabdan calii calanqoo dubartii dhufte hin katabne isin takka isin galee narratti dawwalidha silaa jiru dhiyaate garaa kana nagubatti.
أول مرة دقيقة مزرعة هذا تبرتين دوتي مزرعة هذا تركمو أول مرة قرر.